Ashamaa harka fuune, daawwattoota fi dhaggeeffattoota Alfishaa TVdha. Sagantaa keenya darbe keessatti sagantaa yaadannoo boqachuu waggaa 11ffaa Sooressa Jaarraa Abbaa Gadaatii fi eebba kitaaba seenaa Sooressa Jaarraa Abbaa Gadaa kan barreessaa Jamaal Ahmadiin barreeffamee ture wal qabatee sagantaa darbe keessatti haala sagantichaa waliigalti isaa cuunfinee isinii dhiyeessuun keenya ni yaadatama. Sagantaa keenya har'aatiin immoo dhiimma sagantaa guyyaa kanaatiin wal qabatee sagantaan sun maal akka fakkaatu fi kaayyoon sagantichaa, akkasumas qaamolee hawaasaa garaagaraa hawaasa gubbaatti hirmaatan eenyufaa akka ta'anii fi ergaawwan achi gubbaatti darban maal akka fakkaatu waahila kiyya Ifaa Gammachuu wajjin qabannee isinii dhiyaannerra waan ta'eef, gamanumaa akka qaamaa qalbiin nu hordoftan isin affeerra. Ifaa, baga nagaan dhufte. Baga nagaan na eegde, Magarsaa. Akkuma mataa duratti olitti ibsuuf yaaletti, gaafa Gurraandhala guyyaa 24 bara 2016 magaalaa gudditti biyya tanaa kan taate Finfinnee, Hootela Ilillii International keessatti sagantaa guddaan tokko gaggeeffamee ture. Sagantaan kunis sagantaa guyyaa yaadannoo boqachuu Sooressa Jaarraa Abbaa Gadaa waggaa 11ffaadha fi eebba kitaaba seenaa isaatiin wal qabatee barreeffame kan barreessaa Jamaal Ahmadiin barreeffame tu isa irratti hundaa'ee qophaa'e. Mee kaayyoo sagantaa sanii irraa ka'uudhaan yaa eegallu marii keenya. Kaayyoo sagantichaa maal ittiin laalte ati? Kaayyoo sagantichaa atu irraa tuqxe. Sagantichi kaayyoo lama of keessaa qaba. Kaayyoon inni jalqaba guyyaa wareegamuu waggaa 11ffaa Sooressa Jaarraa Abbaa Gadaa yaadachuudha. Kaayyoon isaa inni lammaffaan eebba kitaaba Sooressa Jaarraa Abbaa Gadaa fi Qabsoo Bilisummaa Oromoo jedhu kitaaba kana eebbisiisuudha. Kanuma seenaa isaa irratti hundaa'ee barreeffame jechuudha. Kanaaf guyyaan kun itti yaadamee filatamee akka ta'e waltajjii irraa ibsamee ture, koreen ibseera. Guyyaa Sooressi Jaarraa Abbaa Gadaa Yamanitti wareegamee Oromiyaatti seenee biyyoo Oromiyaatti guyyaa inni dabalamee jechuudha. Kanaaf guyyaan yaadannoo kanaa jechuun, amma achirratti sagantaa san anis atis hirmaannee turre, achirra wajjin turre. Sagantichi tokko guyyaa boqachuu kun immoo du'aan addunyaa kanarraa boqachuu Soora Jaarraa Abbaa Gadaatii jedha. Garuu dhaggeeffattoonni fi daawwattoonni keenya kan hubachuu qaban, nullee sagantaa isa irraa akka gaafa hubannetti, guyyaan kun jechuun Gurraandhala 24 guyyaa reeffi Sooressa Abbaa Gadaadhaa Yamanii irraa ittiin Oromiyaa seene, kun immoo Itoophiyaa itti seene malee guyyaa inni boqatee miti. Haa ta'u malee immoo koree saganticha qopheesse guyyaa kana walitti qindeessanii gaafa yaadannoo akka ta'uuf, bara baraan guyyaa inni Oromiyaa reeffi isaa seene gara bara baraan akka yaadannoo ta'uuf itti qopheessinee jira jechaadha. Dhaggeeffattoonni akka inni hubachuu qabanii. Hayyee, sagantaa sun eebba maanguddootiin eegale. Maanguddoonni eebba isa irratti hirmaatan irra caalan kaan waallanna yookaan immoo jaallanna Soora Jaarraa Abbaa Gadaallee turanii, hoggaa eebba godhan san yookaan immoo eebba taasisan san haasaa isaan achi gubbaatti haasaa irraa hubannee jirra. Mee dubboota maanguddoota irraa hubadhe, yeroo eebba sana eebbisiisan nagaa nuuf haa kennu, biyya teenyaaf nagaa haa godhu, Itoophiyaa nagaa haa godhu jechaa turan. Siyaasaa bara karaa kana keessatti immoo akka waan Oromoon Itoophiyaa hin barbaanne, akka waan Oromoon jibbiinsa Itoophiyaa qabu, akka waan kaayyoon Jaarraa faan biyya tana diiganii, Itoophiyaa tana diiganii ta'uu kan biraa ijaaruudhaan deemanii fakkaachaa haasa'amaa ture. Garuu maanguddoonni gaafasii jaallan Sooressa Jaarraa Abbaa Gadaati Itoophiyaa nagaa haa godhu jechaa turan jecha. Isa kana maal irraa hubadhe? Oromoon haa ta'u, kaayyoon Jaarraa fa'aa Itoophiyaa diiguu osoo hin taane, jaarraa Itoophiyaa, tokkummaa Itoophiyaa, biyya tana ijaaruu akka ta'e irraa hubadhe gama kiyyaan jechaadha. Gama biraatiin Oromoo tokko immoo wareeggamtootaa fi qabsaa'ota Oromoo bilisoomsuudhaa fi Oromiyaa bilisoomsuudhaaf qabsaa'aa turanii kufaniif du'aayii godhaniiru maanguddoonni kuni. Eebba isaanii keessattis jaarran akka hin duune ibsuuf yaalanii turanii. Wantoota akkasii kanaan eegalame jechaadha. Ka biraa eebba irraa wanni ati hubatte addatti ni jiraa? Eebba maanguddoota irraa. Eebba maanguddooti irraa wanti ani hubadhe dhugaadha. Isaan maanguddoo eebbaati. Maanguddoon eebbaa akkuma aadaatti kan irraa eegamu biyyaaf kadhachuudha. Haa ta'u, kaayyoo sagantichaa wajjin wal qabsiisanii maanguddoon duraan dursa Sooressa Jaarraa Abbaa Gadaaf Rabbi rahamata haa godhu jechuun eebbisan. Lubbuu isaa goota kana, lubbuun gootaa akka jannata galtu shakkiin hin jirtu. Anillee akkasumatti amana dhuunfaa kootiin. Maaliif jennaan, namni kun nama cunqurfamaaf qabsaa'e, nama qabeenya dhabee qabsootti seene miti. Nama jiruu fi jireenya badhaadhina dhiisee miskiina cinaa dhaabbatee mirga Oromoo fi Oromiyaaf falmedha. Kanaaf lubbuu isaa Rabbi jannataan haa qananeessu jechuun eebbaan jalqabanii. Egas booda uummata hamilee guddaan, xiiqii guddaan akkanatti guyyaa kana kabajee goota isaa yaadachuuf dhufe kana ilaalanii maal jedhanii, "Oromoo, waan tokkotu isinirraa hafaa," jedhan. "Oromoo, gootni keenya ega wareegamee miti, osoo lubbuun jiru goota keenya haa kabajnu," ergaa jedhu dabarsanii, hamilee fi xiiqii uummataa immoo ilaalanii, "Isin kana hoggu laallu Jaarraan hin wareegamne, Jaarraan isinuma kanaa," jedhan. Kabiraan maanguddoon isa waliin jaala qabsoo Sooressa Jaarraa ture tokko akka dubbatetti, Abdulkariim Moomina, Abdullahi Moomina, Abdullahi Moominaa namni jedhamu abbaa Sooressa Jaarraa Abbaa Gadaatiin, "Siifis Ibraahimtu dhalate, anaafis Ibraahimtu dhalate. Ibraahim kiyya diinatu qalata. Dhiiga Ibraahim kiyya ammoo Ibraahim keetu deeffataa," jedhee raagee ture jechuudha. Gootummaa Sooressa Jaarraa Abbaa Gadaa keessa raagduun illee, raagni illee ni jira jechuudha. Gootni akka Oromoof dhalatu mul'atni jira jechuudha. Raagni jira duruma. Jaarraan Oromoo bilisoomsuuf akka dhalatu dursee himamaa ture jechuudha. Otoo inni hin dhalatin. Kanaa akkasitti waan kana ta'uun irraa hubadhe jechuun siin jedhe. Galatoomii. Eebba maanguddootatti aansuudhaan immoo haasawa sagantichaa yookaan immoo baniinsa sagantichaa kan qopheesse hayyuu jabaa tokko, goota beekamaa, keessattuu nama faaruu alaabaa Oromiyaa amma jirtu tana barreessee yeedaloo ishii itti baasee dhalootaa kenne, Muhammad Ahmad yookaan immoo Muhammad Qopheeti. Muhammad Qopheen haasaa baniinsa waltajjichaa taasiseen jalqaba otoo haasaa gara eenyummaa fi gootummaa jabina Sooressa Jaarraa Abbaa Gadaa himuutti seenin, komii hawaasa irraa qabuun ka'e. Komii caasaa mootummaa gaafas biyya bulchaa turaniin ka'e. Waggaa 11n baranaa warra Harargee bulchaa turan, warra Itoophiyaa bulchaa turan komachuu irraa ka'e. Komiin gaafasii sun maal irraa ka'ee jennee kan laallu yoo taate, akka yaada isaa sanitti reeffa Sooressa Jaarraa Abbaa Gadaa galchuu didanii. Reeffa galchuu homaa jedhan didan. Akkuma jiraa isaa sodaatan goota isaa waan sodaatanii fi kan jedhu dhiyeessaa ture. Du'aa isaallee waan sodaatanii fi. Akkuma jiraa isaa sodaachaa turan du'aa isaallee sodaatanii. Sooressa Jaarraa Abbaa Gadaa jiraa isaa qofaa miti, reeffi isaallee akka itti sodaachiseeti akka Yemen irraa reeffi isaa as hin galle taasifame. Kanaaf caasa gaafas jirtan, caasa gaafas akkana gochaa turtan sun hedduu sirriitti muufadhee jecha kan ture jecha. Itti aansuun haasaa reefu ati taasiste keessatti maanguddoo eebbaa miti, achi gubbaatti sirreeffama kennuudhaaf Maammee Qophee dubbate. Haasaa keetti akkam jedhe? Nama Abdullaa Muuminaa jedhamu jira. Akaakayyuu Jaarratti yookaa abbaa Jaarraa na fakkaata. Anillee Ibraahim dhala, atillee Ibraahim dhalta. Ibraahim kiyya jara nyaata. Dhiiga Ibraahim kiyyaa immoo Ibraahim keetu baasaa jedheeni kafala jedheeni. Akkasitti Jaarran kuma kafalii. Raaguma dura raagesaniin guma kafal ta'ee guma baas guma kafalee deemu. Dhuga. Inni biraan jaarran yoo qabeenya taate abbaan isaa qabeenyaan beekamaa akka biyyattiitti tujaarota gaafa jiran keessaa nama qabeenya guddaa qabu. Yoo barumsa taate nama barumsa baratee leenjii adda addaa illee fudhatee bara leenjii barsiisummaa fa'aa nama fudhate. Kana hunda dhiisee osoo bashaashee jiraachuu danda'u, osoo bashannanee jireenya isaa gaggeessuu danda'u, osoo qabeenya abbaa qabatee tooyii hojii adda addaa baratee haga biyya alaa illee deemuu danda'u, ayi lakkii qabeenyi kophaatti qabu, qabeenyi maatiin kiyya kophaatti qabu, gabrummaa saba kiyyaa natti hin caaltu, ani ilma saba gabroometi malee ilma abbaa qabeenya qabuutii miti jedhee gara qabsootti seenee jedhe. Murannoo fi kutannoo jaarran qabu agarsiisaa jechaadha. Inni biraa akkaataan guddina isaatii fi akkaataan keessi inni itti guddate, hawaasni inni keessatti guddate, keessattuu manuma abbaa yoo fudhanne, jaarran dhaaba amantii musliimaa ka Oromoota musliimaa qofaa ijaaree jiru tokko kijiba taasisuu kan danda'u, holola akkasii kijiba taasisuu kan danda'u, abbaa isaa nama qabeenya qabu. Gaafa mootii biyyattii kan ture Hayilasillaasee gaafa Gabreelii deemee ture, galu Hayilasillaasee Gabreelii waggaa deemu kan kiristaanaa mana abbaa isaatti mana musliimatti goree nyaata nyaatee deemaa jechaadha. Jaarran kana keessatti guddate. Jibbiinsa kiristaanaa, jibbiinsa amantii, kaayyoo amantiidhaan ijaaruu, kaayyoo amantiidhaan qabsoo gaggeessuu akka hin qabne innummaan kun fakkeenya tokko namaa ta'a jechaadha akka hubannoo kiyyaatti. Mee ati hoo haasaa amma qopheessa irraa wanti hubatte yoo jiraate bal'inaan nu ibsi. Walumaa galatti haasaa Maammed Qophee itti dhufna. Haasaa Maammed Qophee dura waltajjichumtuu maal fakkaata seedu xiqqoo irraa dubbachuu barbaade. Baay'ee. Waltajjichi dhugaa dubbachuuf waltajjichi waltajjii dambooba qabeessa, waltajjii buruja qabu, buruja toluu jechuu beektaa? Sansakkaa toluu. Bahaa dhihaan, kaabaa kibbaatti Oromoon bakka jiru dhufe. Bakka taa'u dhabe. Galmi sun guutee namni bakka taa'ullee dhabe, bakka dhaabbatullee dhabe. Kana gubbaatti haamileen uummataa, miirri uummataa yeroo sana ture baay'ee nama marara. Oromoon hangam goota isaa akka kabaju, Oromoon hangam goota isaa akka jaalatu waltajjii sanatu ibsa ture dhugaa dubbachuu. Gaazexeessaa Anwaar Kaliil waltajjii baay'ee akka inni gaggeessu ni beekna hundi keenya. Uummata kana akkana ilaaleeti, "Yaa Oromoo," jedha. "Ani waltajjii hedduun gaggeessee waltajjii akka har'aa miira kiyya na tuqe garuu hin argine," akkasitti dhugaa bahe. Kanaaf waltajjii sana irratti namoonni argaman aangawootni mootummaa federaalaa fi kan Oromiyaa irratti argamaniiru, gurguddoon jechuudha. Akkasumas abbootiin gadaa, abbootiin amantii, qeerroo fi qarreen, namni hafee hin jiru. Qabaattonni dureeyyiin Oromoo bakka gara garaarraa, dhaabbilee gara garaarraa, NGO'n gara garaa, namoota Awustiraaliyaa irraa dhufan illee baay'ee argina jechuudha. Biyya alaarraa illee kan dhufan, godinoota irraa illee kan dhufanii jiru jechuudha. Kanaaf waltajjichi waltajjii akka malee milkaa'e jechuu dandeenya. Eebba kitaabaa amma duras yeroo baay'ee ani dhuunfaa kiyyaanis nan hirmaadha. Eebba kitaabaa irratti illee nama hammas ga'u bahu argee hin beeku. Hamileen uummataa baay'ee dinqii ture. Walumaa galatti asirratti akkuma teettee haasaa akka taasise Mahammad Qopheeti. Jalqaba kan ittiin baname jechuudha eebba maanguddootti aanee. Mahammad Qophee yookiin Mahammad Ahmed Qophee, dhiifama, waan jaalannuuf kabajamoo maarree maarree jedhu hedduu itti waan hin jedhu. Mahammad Qophee onnee keenya keessa nama jiru hundi keenya. Haasaa Mahammad Qophee dammara mi'a haasaan isaa. Waa'ee jaarraa abbaa gadaa immoo ibsuun bahara waraabuu jechuudha. Bahara guddaa takka galoo galaanaa takka irraa waraabuu jechuudha. Waa'ee jaarraa abbaa gadaa ibsuun nama dhiba. Mahammad Qophee immoo haasaa danda'a. Waa'ee saba kanaan beeka. Jaalala saba kanaan qaba. Artisticiidha. Yeroo baay'ee yeroo ibsu dubbiin isaa graphic ni mul'atti. Akkasitti akka tableii kana qaqqabannutti haasaa Mahammad Qophee harkaan qaqqabattee ilaalta. Inni mi'ooyitii ni bareeddi. Har'a maaluma haasaa jedheen eegeen gama kiyyaan jechuudha. Maaliif, waa'ee Jaarraa immoo qaamaanis ni beeka. Ni jaallata. Hundi keenya ni jaalanna. Maaluma dubbataa jedheen laale. Akkana jedhe. Gurmeessaa qabsaa'ota kan laallu kana hunda kadhalee jedhe. Mootii kaannisaa ka hundi jaallattu jedhe. Fakkeenya cichoominaatii jedhe Jaarraan Abbaa Gadaa. Gaaddisa tokkummaatii jedhee karaa reefu jette sana. Garaagarummaa amantii maarree kan jedhu sun hora. Yeroo hundumaa hololli kun eessaa madda? Oromoon ka beekuu qabu. Hololli eessaa madda? Jaarraa Abbaa Gadaa gootummaa isaa diinni ni beeka. Nu caalaa diina beeka goota keenya yeroo hundumaa. Kanaaf goota kana maqa balleessuun dirqama diinaati. Maaliif, namni kun sooressi Jaarraa Abbaa Gadaa maquma isaarraa yoo fudhanne, reefu maal dubbanne? Waa'ee raagaa dubbanne. Raaga abbootii amantii fi akka sirna gadaattis raagatu jira. Namni kun akka dhalatu, hoogganaa akka ta'u, leaderii jabaa akka ta'u, gumaabaas Oromoo akka ta'u, akka ta'etti kanatti duraanuu raagni ni jira jechuudha. Siigalee? Diinni immoo dabalataan gochaan nama kana argaa jira. Kanaaf olola irratti oofu. Numarratti waan inni jechuu barbaadu bakka kanatti, jechumti sooressa jedhu kun maali? Sooressa jechuun maal jechuu? Jechi sooressa jedhu afaan Oromoo keessatti bakka guddaa qaba. Afaan Oromoo yeroo baay'ee deep inside, deep inside dhaamsa qaba. Afaanota addunyaa kanarra jiran gara 7,000 ta'an keessaa afaan Oromoo wanti adda isa godhu deep inside ergaa qabaachuu isaati. Dhaamsa qabaachuu isaati. Afaanota addunyaa kanarra jiran keessaa afaan lafarra ture afaan Oromoo. Baay'ee lafarra ture. Baroota miiliyoonota kan lakkoofsise jechuudha. Kanaaf sooressa jechuun afaan Oromoo keessatti nama qabeenya qabu jechuu qofa miti. Sooressa jechuun maalirraa maddaa? Fakkeenyaaf, sooressa loonii yoo jenne, kaloon dura deemu beektaa miti? Yeroo hundumaa loon yeroo bahan, yeroo galan kaloon dura deemu. Mataa loonii jechuudha. Waraabessi illee, diinni illee yoo dhufe jifatee ari'u, bineensa illee ka ari'u, yeroo inni boqotu kaloon boqotan, yeroo inni ka'u kaloon ka'an. Sooressa namaa yoo jenne immoo hoggana gosa, hoggana biyyaa jechuudha. Kanaaf sooressa jechuun afaan Ingiliziin isa leader jennu jechuudha. Leader, not boss. Boss yookiin halaqaa isa jennu miti. Hoggana jechuudha. Hoggana. Hogganni ka ofiif godhee si garsiisu. Role model. Being an example jechuudha, beektee? Kanaaf namni kun leaderiidha jechuudha. Akka fakkeenyaaf afaanota amantii keessatti Muusee yookaan immoo Muusaa jedhama. Akkasi Jaarraa Abbaa Gadaa jechuun sooressa ka jedhuun Oromoon leader yookaan immoo hoogganaa jechuudha. Asumaan dabalee waa'ee sooressaa kana hubachuuf hiyyeessa jechuun hoo maalii ka jedhu immoo barachuun barbaachisaadha. Hiyyeessa jechuun maali? Hiyyeessa jechuun nama mul'ata hin qabne jechuudha baay'ee. Hiyyeessa jechuun nama mul'ata hin qabne jechuudha. Sooressi Jaarraa Abbaa Gadaa nama mul'ata qabu. Namni hamma isaa mul'ata qabu biyya lafaarra hin jiru. Waa'ee sibiilnaa isaa kaasne yookiin waa'ee eenyummaa isaa kaasne, tarii mata duree yoo qabaanne gara sanatti haasofna. Yoo na hayyamte, waa'ee eenyummaa Jaarraa waa'ee jechuun barbaada. Eenyummaan Jaarraa maal fakkaata? Jaarraan nama mul'ataati. Nama mul'ata qabeessa. Akkuma raagduun Oromoo dubbate sun, Rabbiin yookaan Waaqayyo mul'ata bilisummaa Oromoo isa keessa kaa'e. Mul'ata biyya Oromiyaa jettu kana isa keessa kaa'e. Seenaa Oromoo keessatti qabsoon Oromoo jaarraa 10ffaa keessas ture, 17ffaa keessas ture, 11ffaa keessas ture, 12ffaa keessas ture, 13ffaa keessas ture. Hanga Minilik dhufutti hanga sitti qabsoon ni ture. Kun hundi jaarraa dura. Kana jechuun Oromoon biyya isaa of ittisaa ture. Diinarraa lolaa ture. Bara mootii lammiillee akkasumatti akka Jaarraa Abbaa Gadaa leaderoonni jiran turan dura. Garuu bifa qindaa'een, bifa jaarmiyaatiin ijaarame miti ka falmataa ture. Namuu bakka bakka jiruu falmataa ture. Qindoomina dhabu kan Minilikiinuu Oromiyaa qabsiise. Bifa qindaa'een hin falmanne Oromoon. Namuu ni lola, garuu bifa qindaa'een hin ture. Jaarraan garuu bifa qindaa'een, maal jechuu barbaadeen, biyyumti amma Oromiyaa jennu kun dura sammuu isaa keessatti uumamte. Lafarratti tun uumamin sammuu Jaarraa keessatti uumamte. Bilisummaa Oromoo kan jedhu kun sammuu Jaarraa keessatti uumame bifa gurmaa'een. Kanaaf Jaarraan abbaa mul'ata Oromiyaa, abbaa mul'ata biyya Oromiyaa jettu kanaati jechuudha. Kanaaf Galatoomi, dhugaadha. Haasaa Mahammad Ahmad qopheedha. Akkuma nutti beektaa, kabajamoo maarree obbo jechuun jaalala onnee keenya keessa waan jiru jaalarraa qabnu akka hiriyaatti isa waamna. Hayyuu keenya, beekaa keenya, goota keenya, gaazexeessaa keenya illee, gaazexeessaa beekamaa illee. Haasaa isaatti aanuudhaan hooggantoonni mootummaa olaanoon warri waltajjii isa gubbaatti hirmaatan kan dubbatanii jiranii jechuudha. Isa dura garuu Jaarran jecha tokkoon beekama. "Duumessa nama naayii." Jecha kana yoom jedhe beektaa? Isaanii qabsootti jiru, qabsoo tana fakkeessanii maree la'aa dargiin fideen tokko kinoo lafa warra abbootii lafaa harkaa fuune qote bulaan afirree fi qabsoo yaaftuu garan tuni waan kijibaa, duumessa nama naa, duumessi yookaan ni roobaa yookaan roobuu dhiisa. Qabsoon tunillee yookaan dhugaa taate yookaan dhugaa ta'uu dhiisuu malti kan isaanii tuni kana nama nyaachaa ture jechaadha. Dhimma kanaan wal qabatee. Falaasama akkasii qaba. Ee, falaasama akkasii qaba. Falaasamni biraa immoo seenaa ofii abbaan of hin himne ormi namaa hin himuu kan jedhullee ni dubbata. Dhugaa. Of himuun afaan qofaa miti. Gochaan of himuu, seenaa kee. Gochaan agarsiisu. Yoo ati of hin agarsiisne ormi namaa ni agarsiisaa? Fakkeenyaaf gootummaa Jaarradhaa. Qabsoo inni gaggeessaa ture. Seenaa isaa kana yoo Oromoon inni rakkachaa fi ture sun, yoo Oromoon inni qabsaa'aa fi ture sun akka eeggadda agarre kanatti, akka sagantaa san gubbaatti agarre kanatti ol fuudhee seenaa isaa himne, sabni biraa yookaan qaamni biraa dhufee tooyi Jaarran nama akkasiiti jedhee nuu himuu hin danda'u jechaadha. Seenaa ofii abbaan of himne ormi namaa himuu kan jedhu jechaadha. Inni biraa akkuma Bakka kanatti waa dabaluu barbaada. Ormi namaan himu. Yoo himellee gaarii himu. Tokkoffaa. Yoo himellee gaarii himu. Lammaffaa, ormi seenaa kee si galee orma gaafa inni keessaafuu diinni laal akkuma mareef jenne hojii manaatti kenna uummataaf. Vaayirasii facaasaa jira. Jaarraan nama akkasiiti. Jaarraan nama maaliif? Jabina Jaarraa dursee hubateera. Dhugaa kee hin himu, yoo himellee gaarii hin himu, hin beekuusi. Afaan kee hin beeku, aadaa kee hin beeku, falaasama kee hin beeku. Falaasama Jaarraa eega kaaste waa jechuun barbaada. Ani baay'ee, yeroo baay'ee, dhugaa dubbachuuf namni hamma Jaarraa xiiqiin isaa na keessa seene nallee madaalu hin arganne. Dabalataan Huseen Bunee yaadadha isa cinaatti malee. Jabina isa wal fakkaatu jira jara dubbatu. Maal jedha? Fakkeenyaaf falaasama gaafa inni maal jechuudha? Falaasama jechuun waa lama of keessatti qaba. Tokko, addunyaa kana kallattii ati ittiin ilaaltu, angle ati ittiin ilaaltu jechuudha. Lammaffaa, amantaa jabaa ilaalcha kee irratti ati qabdu jechuudha. Addunyaa kana akkaataan Jaarraan ittiin ilaalu absolutely adda. Murannoo guddaa of keessaa qaba. Hubannoon isaa hubannoo sirriiti. Makmaaksa irra ulfaata bara. Wanti inni haasa'u makmaaksa irra ulfaata. Fakkeenyaaf, Jaafar Alii wajjin interview inni gaggeesse amma dura ilaaltee jiraatte, akkana jedha. Namni gabrummaa jala jiru, si galee, akka dibichaati jedha. Dibicha. Dibicha yeroo inni humna qabu ittiin qotattaa jedha. Si galee, ittiin qotattaa humna isaa jedha. Yeroo barbaadde immoo qalattee nyaatta jedhe. Si galee? Yeroo san fixatte immoo gogaa isaa irraa baastee kophee godhatteeti irra deemtaa jedhe. Laal, akkaataa inni ittiin yaadu adda, completely eenyurra. Makmaaksa irra ulfaataa kan hin siin jedhisan. Akka biraatti immoo gabrummaa jala namni jiru jedhe akka sareeti jedhe ammas. Saree gaafa barbaadde hiitee keessaa jedhe. Gaafa barbaadde immoo waan lubbuu isaaf barbaachisu qonxortee kuttee kennitaaf jedhe. Namni gabrummaa jala jiru qabeenya isaa hin nyaatu jedhe. Akka sareetti jedhe. Hidhaa keessa jira. Qabeenyuma isaa kana ormatu qunxuree kennaafi. Waanuma jiruuf jireenya keenya keessatti jaarraa tokko oliif argaa turre jechuudha. Wanti inni haasa'u jecha gabaabaan. Kanaaf falaasamni isaa adda. Jaarraa immoo maaltu gootota kaan irraa adda isa godhaa isa jedhu immoo haalaallu. Gootota baay'ee qaba Oromoon dhugaa. Uumamaanis Oromoon goota. Jechuunti Oromoo jedhu iyyuu hiikkaan isaa gootaa warri jedhani jiru. Goota baay'ee qaba. Jaarraa maaltu adda godhaa jedhee gaafa laalu, namni baay'ee nama fakkeenyaaf yoo rakkate, bara namni hundumtuu yoo rakkate, yoo rakkoon itti dhufte, qabsoof ni ka'a. Fakkeenyaaf, beelli tokko itti dhufe, Prime Minister Abiyyiin yeroo tokko paarlaamaa irratti dhiyooma kana maal jedhan? Afaan Amaaraan jedhan. Beelaani seerri hin jiru. ተርቦ ህግ የለም. ተርቦ ህግ የለም. Waa'ee galoo galaanaa irratti kaasanii taasisan. Itoophiyaan siijii keessa seente, beelotee, hiyyoomtee, seerri ishee seera addunyaa inni isheen galatu. Seera addunyaa isheen tiksitu hin jiru jedhan. Maal jechuudha? Dhuguma yoo amma fakkeenyaaf waraabessa fudhu. Waraabessi dabeessa, uumamaan humna qaba malee dabeessa. Dabeessumti kun garuu yoo karaa ba'u dhabe, yoo madeessite, si butee darba. Akka maanguddoon dubbattutti. Yoo kutate jechuudha. Mala dhabnaan, fala dhabnaan. Namnis akkas, uumamni namaa. Yoo beela'e, yoo rakkate, qabsoof ni ka'a. Si galee? Jaarraan garuu akkasuma. Beela'ee miti kan qabsootti seene Jaarraan. Akkuma ta'eef dubbatte. Abbaan isaa dureessa jennaan isa badhaadha. Sanuu nama aangoo guddaa qabu. Innis nama barate. Miindaa mataa isaa qabaa, qabeenya abbaa isaas dachii jedhii, qabeenya jedhii garatti deebisu warra wallaale. Tujjaarummaa keessaa abbaan isaa. Inni kun baratees miindaa nyaachuu danda'a, barumsa barateera. Barsiisummaa isaa dhiisee maal godhe? Hiyyeessotaafan abukaatoo dhaabbadha jedheeti mana murtiitti ofumaaf dhaabbatee tola hiyyeessotaaf tajaajila kennaa ture. Ilma dureessa akkasii ta'e iji isaa eessa jira? Qabeenya irra hin jiru. Hiyyeessa Oromoo isa rakkatu, isa gabrummaa jala jiru, isa ergaramaa jiru kan gabrummaa jalaa baasuu barbaada. Amaloota fi Karabbillee jaallatu. Yaa. Goota kan irraa adda isa baasaa. Adda isa baasa. Gootummaan isaa rakkatee akka waraabessa jenne sana utaalee waan itti seenu miti. Beela'ee. Beela'ee kanarra du'uunaa wayya jedhee miti kaseen.